Irra caaltuu seenaa yookaan irra bareedaa seenaa jedhee moggaase. Ahsanal Qasas. Suuraan kun suuraa Yuusufi. Suuraan Yuusuf alayhi salaam suuraa seenaa nabiyyii tokkoo qofa hanga dhumaatti dubbachuudhaan xumurameedha. Suuraan kun seenaa Nabi Yuusuf manaama inni gaafa ijoollee argeen jalqabamee hiikkaa manaamaa kan gaafa inni guddate argeen xumurame. Kaayyoon suuraa kanaatis dhuma aayaatichaa irratti akkana jechuun dubbatame. Innahu man yattaqi wa yasbir. Inni Rabbiin sodaatee ni obsee. Fa inna Allaha Rabbiin immoo laa yudiicu ajral muhsiniin. Rabbiin miindaa warra tola ooltotaa hin balleessu jedha. Suuraan kun suuraa hunda caalaa abdii kutannaa fi gadda kee sirraa oofuu danda'udha. Yeroo kamiin iyyuu ati tola qofaa ooli. Rabbiin seenaa warra gaarii dalaganii hin balleessu. Abshir.